Akkam jirtu Oromoo? Nagaa keessan, faarri tola. Yaa saba koo saban jaalladhu. Har'a wayii qabadhee kanan dhufee jira, mee muuziqaa kanaan booda xiqqoo walitti fayyadamna. Ammas mee dhaggeeffadhaa. Qaxaleewwan keenya kana warra qabsoo finiinsaa jiru kana dhaggeeffannu, walitti deebina. Tole, egaa walitti deebine. Turee ture isinirraayi yeroo baay'ee fudhadhee, garuu viidiyoo biraati irratti sona seen irratti waan wal arginuuf fagoo walirraa hin jirru, nas hin komattan jedheetan yaada. Egaa yoo na komattanis ergaa keechanii Feesbuukii kiyya irrattis akkasumas YouTube irratti mallatteessuu dandeechuu, na erguu dandeechuu, yoo nallee qeequu barbaaddan waan ani qajeelchuu yoo jiraadhe waan waliin haasofnu hundumaayyuu immoo egaa hiriyoota keessaniif namoota beektaniif dabarsaadha. Har'a kanan dhufee fi ergaa tokko qabadhee kanan dhufe ergaan kun immoo hunduma keenyaaf hin ta'a jedheetan yaada. Baroota baay'ee yeroon dubbadhu gabrummaan hamtuudha. Gabrummaan mataa namaa laafshechiti. Mataan namaa yoo gabroome akka laayyootitti deebi'uu hin danda'u. Maaliif bubbulee bubbulee oggaa jedhee waa hundumaayyuu dhugaa namatti fakkaateti Hanuma namni sun sitti himu sani kanuma dur baratte san waanuma dur baratte waanuma dur beektu san deddeebittee too haasofta malee wanni biraa wanni haaraan isii dhufu hin jiru. Garuu qaroomsi biyya lafaatitti yeroo baay'atetti yeroo hamma ani asii yeroon dubbadhu biyya kiyya Oromiyaa keechatti an Ameerikaa taa'ee yoggaan dubbadhu Oromiyaa keechatti wal dhageenyu addunyaa guutuu irratti wal dhageenyu qaroomni hoggaa baay'ate immooyyuu ogummaanis akkasuma baay'achaa too deema. Lammiinis lammii baraa, waan kan keetis baraa, waan kan keetis hubachaa jajjabaachaa deemta. Diinni keetis eenyu akka ta'e hubachaa sii galaa deemta. Namoonni baay'een istiriimii kanarratti ba'anii Oromoo ta'anii yeroo isaan Oromoo irratti duula godhan adda bilisummaatirratti yoggaa isaan akeekfatanii diinni hojii isaati. Waan isaaf ta'u hojjechuun isaan malee hin hojjeta. Garuu gara laafeyyiin ilmaan Oromoodhaa odoo keecha gadi lixanii hin hubatin, waan Oromoon taateyyuu odoo hin hubatin baroota darban bara Haayilesillaaseetii eegalee duraanis maqaan Oromoon Oromoodhaan Oromoon wal yaamti malee warreen nu fakkaanne warreen sanyiin keenya taane maqaa arrabsootiin nu yaamaa turanii kanas hin beekna. Ammallee baroota jarjartiidhaan diina fi harka laannee diinatti diinummaa isaa nu beeknee turre. Warri kun garuu kan hin beekin baay'een isaanii jira ilmaan Oromoodha. Afaan Oromoo waan dubbataniif Oromoota ilma Oromootitu iyyuu galma Oromoodhaa seenee maaliif akkana jettu ilma abbaa gadaati jedhanii nurratti qeeqanuu gochaa kan turan hiriyoonni keenya firoonni keenya baay'ee turan. Garuu bubbulee tutturee waa hundumaayyuu walumaan argine. Egaa waliin arguu duwwaa odoo hin taaniin ammallee namni duraan dogongore dogongora isaatirraa deebi'ee karaa qajeelaa qabatee dhugaadhaan dhaabbatee dhuguma jirtu sanitti dhiiga ilmaan Oromoodhaa kan irratti dhangala'ee dhaaba tokkicha Oromoon qabdu haqa waliif haa himnu. Oromoon dhaaba tokko qabdi. Dhaaba jechuun maalinni kan jedhu beekuu nu barbaachisa hundi keenya. Dhaabni isa Oromoodhaaf jedhee duudhaa Oromoo mul'isuudhaaf, aadaa Oromoo kan badde deebisuudhaaf, waan Oromoo han irraa fudhate qabachuudhaaf, Oromoo wal barsiisuudhaaf, akeeka Oromoodhaa qajeelchuudhaaf kan dhaabbate dhaaba Adda Bilisummaa Oromoo duwwaadha. Eeyyeni KFOn illee ni jira. Garuu KFOn dhaabbolii biraa wajjiniin jiran biyya Itoophiyaa san keessatti walqixxummaa ilma namaatitti kan amanuudha dhaabni suni. Dhugaadha. Addi Bilisummaa illee hin amana walqixxummaa ilma namaatitti. Garuu dura mana kiyya qulqulleechatan kan kiyya ilma kiyya jeesisee raawwadhee tanan han ollaatittis deebi'a. Ollaalleen hin ganu. Ollaalleen hin dagadhu. Ollaas qixxummaattan laala jedheeti adda bilisummaa kan amanu. Kanaaf namoonni baay'een isaanii adda bilisummaa kuni gareen isaanii akkuma diinni itti himee diinni itti odeechutti ilaala malee keecha gadi seenee maaliif wanni isaan dhaabbatanii walrumti kun maaliif cichanii bakka sanitti achitti mucuccitti jedhanii akka matsaaf yookiin immoo kitaaba qulqulluutitti yookiin quraanatitti qabatanii hafanii jedhanii hammormanii numa jiru. Lakki barbee ijaarri kun namatu ijaare malee ahaa yaa obboleeyyan koo yaa lammiiwwan koo yaa koodeewwan koo eeyyeni eenyummaan kee quraana caalaa yookiin kitaaba qulqulluu caalaa ati yoo of jaalatte Waaqayyoo akka si jaallatu beeki. Han of hin jaalanne lammii isaa hin jaalanne Waaqayyo hin jaalatu. Innis Waaqa hin jaallatu. Sobaadha. Nama sobu immoo Waaqayyo hin jaallatu. Kanaaf of beekuni eenyummaa kee beekuni waan sii ta'u beekuni of ijaaruni ofii keetii yoggaa kaate ibidda mucaa keetirra bu'e buusuuf dura ofirraa buusuu sirra jira. Nama biraa ijaaruuf dura ijaaramuutu sirra jira. Ogummaa namaaf kennuuf dura ogeessa ta'uutu sirra jira. Kaayyoo qabachuu fi dura nama kaayyoof cichu ta'uutu sirra jira. Kanaaf shinnigaatti namni 11 kan wareegame. Yoon dogongoruu baadhe. Yoon dogongores dhiifama naa godha. Qaruuteen ilmaan Oromoodha. Ani amantii fudhadhee obboleessa kiyya achi qabee dagaleetti hin laalu jedhanii bakka tokkotti warra goolissitootan boolla takkatti naqaman. Addi bilisummaatis isa qabateeti. Maalumaaf ree addi bilisummaa wanni jibbamuufi? Diinni hunduu kan dhufu bara dhufaa dabraatitti bara Haile-Sillaasee maqaa biraatiin yaamamaa ture. Shiftaadha. Bara dargiidhaa immoo maal jedhamaa ture? Wanbadoochi jedhamaa ture addi bilisummaa. Addi bilisummaa hin jira beeka. Barri addi bilisummaa itti beekame eenyu yoo jettani bara qixxee gallee qixxummaa dhabnee keechaa baanedha. Bara wayyaaniti. Maqaan addi bilisummaa kan mul'ate. Adda jechuun adda namaati. Addi namaa adda namaati. Adda keeti yaa Oromoo. Adda bilisummaa Oromoo. Biyyi takka yookiis sabni tokko bilisummaadhaan yoo jiraate sabummaan itti dhaga'ama. Biyyi takka walabummaa yoggaa qabaatte eenyummaa saba sanii beekama. Isa san dhabneeti nuyi bara dhufaa dabraa xiqqaa guddaanis kan nutti boonee hiriyoonni keenyalleen firoonni keenya lammiin keenya kan gosa Oromoo ta'anillee nutti maxxanuu dhiisanii raawwatanii diina kooluu kan godhatan. Nama jabaa garuu hundumatu jaallata. Hunduu kooluutti gala. Harma hodhaalleen itti galani. Egaa yaa Oromoo, yaa obbarru, yaa wal barsiifnu, shanee wanni jedhamu maalinni laata? Maalifi maqaan duraan goolessitoota ture miti addi bilisummaa? Akkasii miti. Abiyyiin keenya faanti bari akkasumatti nu yaalamaa turan duraan goolessitootaani. Amma garuu eega biyya galanii maa maqaa geeddaranii shanee jedharree? Maalirraa kan dhufeedha shaneen? Oromoo keessatti wanni shanii waan gaariidha. Qubni shani, salaanni shani, odaan shani, gadaan shani. Guutummaan waan nu qabnu iyyuu harki namaa kunu yoo shaniin qabatte malee deddeeksi shaggooyyeen illee shaniin. Garuu maqaa san akka fokkisaatitti godhanii wanni isaan ilmaan keenya warrumti mataan isaanii sangoome diina fira godhatanii Oromoo akka diinatti ilaalan gaafa achii as garagalan garuu afaan damma dibatanii kan nutti deebi'anii warra dhugaarra hin dhaabbanne dhugaas awwaalanii sobaan jiraatanii sobaan muudamanii as garagalanii akka waan biyyi keenya sabni keenya isaan filee ammoo maqaa geeddaratanii si'a lama geeddaraman waggaa lamaan kana keessatti. OPDO irraa Odeeppaatti deebi'an amma immoo EPPtti deebi'an. Itoophiyaan maqaa Giriikiin nu baafte kan keenya. Giriik immoo maqaa jaalalaatii miti kan nuuf kenne. Maqaa fokkisaadha. Fuula gubataa jedhee nu yaame. Yeroo hunda kana nan dubbadha. Garuu ogeeyyii rogeeyyii keenyatti komii guddaan qaba. Saba waan beekne barsiisuun hoggaa isarra isaanirra jiru barsiisonni keenyas hundi isaanii paasteroonni keenyas akkasumatti warri qura'aana barsiisan ulamaa'iin keenyas awwaalanii qabanii Oromoo afaffaajjiitti uumaa ummata kaanillee afaffaajjiitti uumaa maqaa sani akka maqaa bareedaa godhanii too himan ta'uun irra hin jiru. Ta'uun irra hin jiru. Dhugaa baasatii dhugaadhaa dubbadha. Haqa saba kanatti himaa. Sabni kun akka hin dhumne godha. Akka wal hin finne godha. Maqaa fuula gubataa nuu kennanii Itoophiyaa waan ishiin beekamneen nu yaamanii irratti waaqarraa maqaan kun kenname jedhee namni waan beekne itti dhumaa jiru kan himaa yaa namana, yaa jarana, yaa warrana, yaa firaaf lammii. Isin immoo yaa warra Oromoo taatanii Oromoo gantanii Oromummaan keechan hir'uu isinitti ta'ee isinii guutuu didee bara dhufaa dabraa nama biraa komattan maqaa biraatitti of yaamtanii nama biraa komattan afaan afaani. Afaan Amaaraa waan beekee fi Oromoo waan dubbachuu hin dandeenyeef addi bilisummaa Oromoo nam tokkoyyuu jibbee hin beeku. Tarii warra waan beeknetu adda bilisummaa keecha jira jechaadha naannoo keechanitti. Ogeeyyii warra hin taanetu jira jechaadha. Isaanitti dhiyaattanii odoo hin ta'in olii hamma gadiititti gadi bu'aatii ilaalaa waan adda bilisummaa Oromoo. Kanaaf shaneen komatina asirra teessanii. Shaneen hir'uu hin qabdu. Wanni shanee jedhamu hir'uu miti. Shaneen hin baddu immoo bara baraan jiraatti. Kana hubadhaa. Hambadaa jirtani isini warra goolessitootaa, warra haqaan hin deemne, yoomiyyuu sobaan warra muudamtani, sobuuf warra muudamtani hin baddu isin. Badiin keechanis dhiyaatee jira. Ammas wanni isin uumaa deemtan mataa dabbasaa goofaree fakkeechitanii gadi yaatanii kijibaan adda bilisummaa Oromoo fakkaachuudhaaf uummata mataa nyaachuudhaaf warri deemaa jirtan Oromoon isin irratti ba'ee jira. Hidhata keechanis beeka, adeemsa keechanis beeka, adeemsa wabootis beeka uummanni Oromoodha. Kana beeka. Waboon adeemsi isaatu hin beeksisa. Jilbi isaa hoggaa deemu simboo qaba. Isin simboo hin qabdani. Yoggaa deemtan jilbi keechan hin kirkira, qaamni keechanis hin hoollata. Fooliin keechanis hin xiraa. Oromoon suufee isin beeka. Kanaaf soba keechan qabattanii ummata keenya keecha seentanii gooluu hin dandeechan addi bilisummaa Oromoo waraanni woboodhaa shorokkaa ummata irratti uuma jettanii waan hin taane fakkeechuudhaaf warri deemtani ofii keechanii salphina keecha seentu. Of eeggadha. Qaxxisaan bakka jiruu qabee isin qaxxisiisa. Oromoonis jirmaan daaraf daakuu isin godha. Erguu seenuu hin dandeechan. Bakki isin dhaabbatu hundi boolli isin keecha baatan hundi gadi isin liqimsuudhaaf jira. Kana hubadha. Oromoon ija banatteetoo jirti. Isin mishingaa isaanii cirtanii boqqoolloo isaaniit daaktanii garuu daakamuudhaaf jirtu. Dhufaa jira Oromoon isiniif. Oromoon dambalii guddaadha. Tujuba. Tujuba jechuu beektu? Wiqaanos kan jedhamu isa. Gaafa tujubni garagale magan bakka seentan isin. Bakka dhokattanii isinii magan. Dabarsaa itti himaa haa dhaga'u hundi isaaniitu iyyuu. Han diina Oromoodhaa ta'ee diina waboo ta'eeto dhaabbate hunduyyuu. Isin yaa ilmaan keenya, yaa lammii keenya warri waraana keessa jirtan yeroo ammaa kanatti han lapheen keechan odoo isin qirqirsaa jiruu nyaataaf jettanii ummata keechan nyaachaa jirtan dhiiga isinitti haa ta'u. Nyaanni isaanirraa nyaattan. Kan keechan akka nyaatan hin beektanii caccabsaa itti garagalaati. Diigaaf godoon diinaa haa diigamtu. Hamma hoomitti calliftanii teessan. Hamma hoomitti calliftanii diinaf karaa laattan. Qabdanii hiitanii kan teechan obboleeyyan keechan gad lakkisaa wajjiniin badaa bosona keecha seenaa. Oromoonuu isiniif bosona. Mukaa fi gaaraa miti kan isin barbaachisu. Saba keechan. Kan isinii laataa jiru qotee bulaa keechan. Qotee bulaa keechan agabsitanii lafaa isiniif hin bahu. Qotee bulaa keechan agamsitanii waaqarraa mannaan isiniif hin roobu kanaan booda. Waliin baduuf akka jirtan hubadhaa. Tuni jarattiin baduuf taati. Tuni jarattiin mataa hin qabne baduudhaaf taati warra mataa dhablee wajjini. Dhaamsa biraan qabu immoo dhaamsin ani qabu qaxalee fi artistoota teenya warra lubbuu keechan dabarsitanii Oromoodhaaf laattani laphee keechaaf fuuldura dhaabbattanii warra sirbaa turtan maal inni laata wanni isin qabe yaa ilmaan aayyaa maal inni wanni isin ugguree akkam taataniiti maal inni hanarraatu narra dabarti boru bariitu jira lakka of hubadhaa lakka of beekaa wal nu wayya wal nu wayya lakki wal nu wayya. Gurbaa tokkotu jira OPDO keessa yookiin EPP keessa. Nama mataan jabaa goota garuu kijibaan qabamee achi keessatti xaxameetoo kan jiru. Bahi jalaa. Sin baasu yaa gurbaa. Hin beektaa keecha kee hin beektaa si qirqirsaa jira bahi keechaa. Jarattii si nyaachuudhaaf taate akka bineessaa garagalteetu. Ati nama kee nyaachaa jirta. Bahi jalaa jara jala. Dandeechu keechaa kolaasitii deemi. Atu of beekta anu sitti hin himu. Eenyu akka taate atu of beekta. Kolaasii deemi keessa. Mataa keecha takka mataarra kaayitii deemi gurbaa. Cobboxoon galaadha. Kutataan garaadha. Kaan akka abbaan godhe ta'u jette. Garaa keetitti atuyyuu beekta eenyu akka of taate. Jarattiin sin baaftu gurbaa. Ati isaanii jettee raawwattee waa meeqa dhabde. Isaanii jettee akka sareetitti ilaalamte. Isaan garuu saree sitti qaluuf ta'an yaa gurbaa. Wayyaa badaa ilma salaalee didee mataan baalee laalee didee mataan baalee laalee jette. Gaafa kutatte akkas jetti ijoolleen teenya. Kanaaf yaa lammii koo warreen asirra taa'anii biltsigannaadhaaf sirbanii jaarsa ta'anii jaarsummaa isaanii warri dhabanis of haa baran. Kanaan booda hin jiru. Ilmi Oromoodhaa ganda hin qabu. Lafa dhalootaa malee. Oromoon Wallagga hin qabdu, Shawaa hin qabdu, Jimma hin qabdu, Jimjimmii hin qabdu, Oromoon takkittiidha. Lafti itti dhalanne, dacheen itti dhalanne hiree taatee achitti dhalanne malee. Ilmaan aayyaa takkittiidha. Akka tokko taane arginee jirra. Bakka hundattu iyyuu. Yeroo rakkinaatitti, yeroo dhiphinaatitti. Warri asirra baatanii biltsiginnaadhaaf waattanii eeyyen warri hattuu taatanii too hammeenya hojjettanii hammeenya hojjettaniiti hiree keessan achuma taa'aa du'aa wanni isin jennu hin qabu. Du'uun keessan hin oolu maaliif du'aadha namni foon ofii nama ofii lammii ofii gane du'aadha silas. Laman duutanii sadii afur duutan isin warri hirbuu cabsitan faanti. Hirbuun hirbuudha. Hirbuun kakuu miti. Hirbuun waan laayyoo miti. Hirbuun lafeedha. Dhiiga biluudha. Warri hirbuu cabsitanii bakka fafaa dhaabbattan isintu of dhaabe. Waa tokko kan isiniif jiru garuu akka aadaa keenyaa aadaa Oromootitti haqa Oromootitti eeyyen hirbuudhaaf qaltanii falattanii saba keechinatti deebitanii dugdan kennitan. Waan beeknu qabna. Nuyi wal wajanna. Sani kan isin baasu. Yoo san hin ta'in arraba babaasaa asirratti Oromoo arrabsuun maqaa hin taane baaftanii Oromoo maqaa hin taane laaluun gama hin taanetti qajeelchuu haaluun isin hin baasu. Isin hin baasu. Oromoon haatis abbaanis takka. Ilmaan walaabuti. Kana beekaa. Tokkichuma nuyi. Ilmaan aayyaa yaa ilma aagaa atis yaa ilma qe'ee maatii jabaadhaa. Jabaadhaa cichaa sibiila ta'aa isin faana jirra wal faana jirra. Isinis warri sanyii keenya taatani dhiiga keenya taatani ilmaan kuushi hundi keessanuu jabaadhaa. Dhaabbadhaa woboo faana abaa'oo faana hiriiraa suduudan. Galma keenyati biyya keenya haqa keenya qabannee saba keenya ollaa keenyas barsiifna. Nuyi warra diinummaadhaan Amaara laaluu miti. Amaarri nuu diinaf miti. Diinni keenya agoobara Amaarummaa qabatee kaayyoo afaan Amaaraa baatee as bahee ummata keenya lafarraa gugsaa jiru impaayera san malee. Oromoon diina tokko hin qabdu. Diinni keenya bulchiisa sani. Bulchiisa san baddaa kan taa'ee golbobee nu yaatu hunduu nuuf diina. Abbaa fe'ee maan taane. Oromoon ammaan booda of bartee jirti. Eenyuyyuu Oromoo sobuu hin danda'u. Garamittuu Oromoon sobamee hin taa'u. Qeerroon akka durii seenaa. Waa isin yaadachiisuu? Maammoo Mazammir bara Haayile Sillaasee fannisu bayyee koo natti himaa ture. Waan jedhe qaba jedhan. Ati yaa tafarii ati na fannifte tuutni Oromoo garuu na duuba jiraa jedheen. Kunooti amma tuuta san dabarree dambalii taane kumaatamaan ijaaramne waraanas kumaatamaan ijaarree jirra. Oromoon hidhachuun mirga isheeti. Eenyuyyuu gaafachuun ishiirra hin jiru. Qawwee qabachuun mirga ishiiti, mirga abbaa biyyummaa ishiiti. Eenyuyyuu hin hayyamsiifattu. Hidhachiisus hidhachuus. Abbaan fe'e ishii gaafachuun irra hin jiru. Biyya keetitti, balbala keetitti ati hidhachuudhaaf namuu gaafachuu sirra hin jiru. Kun mirga Waaqayyo sii kenneedha. Warri isaanirraa hiikuuf deemtani Of eeggadhaa. Mootummaa badaa jirtuuf saba keechan balleechuuf warri deemtan of eeggadhaa. Ofiif baddu dura, ofiif dhabamtu dura hubadhaa. Kana takkaa lamaani ilmi namaa hubachuu qaba. Waan isaan hin taane ofirraa fonqolchee kaasuun dirqama eenyummaa isaati. Dudduubatti hin deebitu Oromoon kanaan booda. Kanaaf yaa warra irkata taatanii jiraachuu barbaaddan lammii biraati irratti dhukkuba hin ta'inaa. Isin dhibee uummata biraati irratti kan taatan ilmaan Oromoodhaatii fi Amaara walitti naqaa warri jirtan fakkeessitoota Oromoo arrabsitan, Oromoo arrabsiisaa, afaan Oromoo dubbachaa, warri immoo afaan Oromoo hin beekne kan keenya kan taatan afaan Amaaraa kan dubbitan homaa rakkinni hin jiru. Abshiir nu isin hin gannu, isin keenya, isin lammii keenya, isin dhiiga keenya. Afaan homaa miti. Hin barattu. Qubeen bara baraan jiraata. Abshir. Nu afaaniin falmii hin qabnu. Garuu kaayyoodhaaf nu ka falmii qabnu. Kaayyoo nu adamsitee nu balleechuuf deemtu hin bannu jennaan. Hannu hacuucuuf deemu nu gaheen hin hacuucamnu jennaan. Jabaannee dhaabbanna malee hin tirtirru. Hin tirtirru. Duubatti hin deemnu. Gara fuulduraatti malee. Hin qajeella malee namuu hin qajeelchinu. Hin jabaanna. Hin jabeessina. Homaa duubatti kan nu deebisu hin jiru gara fuulduraan malee. Kaayyoon teenya galma geechi qaxalee keenya wajjiniin. Jajjabee keenya wajjiniin fuuldura deemna. Waboo keenya akka gaariitti hidhatee jira ammallee hin jiraachifna. Hidhachiisuu miti hin jiraachifna. Oromoon hundi ka'ee jiraachisuu qaba. Nama waa qabu namni ulfeessa. Nama waa qabu hunduu ilaala ol. Yookiin gadi si ilaala. Gadi deemtuun hundi gadi si ilaalti. Abiyyuu hidhachiisu isarra jira. Ilma Oromooti ani Oromoodhaaf hin jedhaa miti. Shakkii ofirra kaa'uun isarra hin jiru. Dudduuba isaa of haa laalu yoo hubatee of laale. Hundi keechanuu garuu qabsoo Oromoo miti isin kan gaggeessitan. Isin gaggeessaa kan jirtan shira Oromooti irratti deemtan hundi keechanuyyuu isin beekna. Warri ala kanarraa wixirfattanillee tanaan dura adda bilisummaa Oromoo warra arrabsaa turtanillee of eeggadhaa. Haqan isinii hima. Haqa walitti himnee waliin jiraanna yaa ilmaan ayyaa. Addi bilisummaa Oromoo waraan adda bilisummaa Oromoo hin jiran warri jechaa turtan ogeeyyiin keenyallee. Miidiyaa irratti baaftanii yeroo ammaa kana wixirfattanii warri jirtanii haqa dubbadha. Addi bilisummaa Oromoo dhaaba uummata Oromoo hundaati jedha. Baasaati dubbadha. Oromoon dhaaba hin qabdu, Oromoon kaan hin qabdu, Oromoon jabeenya hin qabdu kan jettanis lafa kaa'a. Jabeenya qabdu Oromoon. Jilbisaa kan jabaate jilba bosonuu caalaa kan jabaate dhaaba jabaa qabdi Oromoon. Adda bilisummaa Oromoodha. Himaa wanni isin awwaalchisee isin teechisu hin jiru. Awwaaltanii kan keechan gadi qabdanii gara biraatii ol qabuudhaaf hin fiigina. Mana ijaartan dhiiftanii mana biraa ijaaruudhaaf hin wixarfatina. Dhaabbadhaatii hojjedha. Hojjiin isinirra jira hojjedha. Ragaa walii ta'a. Irbuu haqaa walii gala. Dhugaadhaan ba'aa dhugaadhaan gala. Haqaa malee hin haqaqmina. Michuun keechan Oromoodha. Galmi keessan Oromiyaadha. Biyyi teessan Oromiyaadha. Guutuu san irratti. Dinne maqaa Itoophiyaa sana. Dinne Oromiyaadha jennee yaamna. Ilmi Aagawoos akkasuma ana faana. Qe'ee maatillee akkasuma ana faana. Hundi isaaniitu anuma faana, waluma faana hunduu. Dinne maqaa Itoophiyaa hin barbaannu. Kanaan booda Itoophiyaan hallayyaa buutee jirti. Ijaarsi Minilik fidee nurratti ijaare gadaa dhabamsiisee gadadoorra nu kaa'e kanaan booda hin jiru. Gadaa keenyatti deebina, Haqa keenyatti deebina. Dhugaa jirtu lafa keenya. Haqa jirtu lafa keenya. Akka dursanitti ummata jaalalaa jedhamnee yaamamna hundi keenya waliin. Ollaan keenyas yogguusan nu jaallatan, ogguusan si ulfeessan. Qawwee jirma qabatee raawwatee waardiyaa sii ta'a. Kan sirratti bee si jeesuudhaaf fiigu sun. Ollaan kan kee sun. Dagaaggoochuu jechaa kan sirbaa turtan sun Oromoon kanuma dursan. Isinis yaa warra ani Amaara jettee of yaamtu. Keecha kee of laalte atillee kuush keessaa nima qabda. Han qabdu nima qabda. Han hin qabne immoo nu sin hacuucu. Nu isinitti hin hinaafne hinaaftuu miti. Nu akka keechanii miti. Nu warra haqaan deemu. Haqa keenya immoo nu hanqaaluu hin dandeechan kanaan booda. Hin kenninuu dinne jennee jirra. Didde qeerroon. Eega qeerroon didde nullee manguddoonni dinni duuba isaanii dhaabbanna. Hamma dabarrutti. Hin barsiisna. Walirra deemnee wal barsiisna maalummaa keenya eenyummaa keenya. Isinis walaa hubannu. Walaa hubannu. Akka gaaritti waliin teenyee araara qabnu saniin wal faana haa deemnu. Haqa qabnu saniin wal faana haa deemnu. Dhugaa qabnu saniin wal faana haa deemnu. Waggaa san galma geenya galma dhugaadha. Galmi kijibaa galma kijibaati yoomiyyuu. Bakka hin ga'u. Toora hin ga'u. Hin tortora malee. Kanaaf bubbulaniitu arganii bubbulaatii ilaalaa. Yaa ogeeyyii Oromoo, yaa ilmaan haqa beektan waan haqaatiif deemaa malee sobarra hin dhaabbatinaa. Lammii biraa kadhachuuf hin deeminaa. Abiyyiif lammaani yoomiyyuu galmaan nu ga'uu hin danda'an. Waan galmaan nu hin geenyeef qaban. Kaayyoo isaaniititu sanii miti. Ijaaratti ijaaramantu sanii miti. Isaan kan ijaaramanii Oromoo diiguudhaaf. Oromoon akka ol hin jenne Oromoo duwwaa dha'uu miti. Biyyi sun akka ol hin kaanedha. Bara dhufaa darbaa biyyi sun akka hin mul'annedha. Akka hiyyoomtee baddu godhamaa jirti. Maaliif? Waa isin gaafadhaa ilmaan ayyaa. Beektu bakka Oromoon ittiin waan lafaa ittiin magarsan hin barbaannetti fidaniitoo lafa bakka ittiin madaabaraa yookiin immoo waan lafti biqilchuu dadhabee ittiin biqilchan irratti naqanii lafa suni maal lafti keenya bososa ofii isaatiif iyyuu homaan barbaachisu ture. Lafa gogsitan isin gogdoota lafa gogsitani hamoota isin waan hamaa lafa keenya irratti fiddan. Horii funaannachuudha jettanii jiruu har'aatiif jettanii kan boruu biyya agamsitan. Waraana adda bilisummaa sodaanna jettaniiti boqqoolloon akka hin dhaabamne mishingaa akka hin dhaabbanne gootanii uummata keenya agamsitan. Rabbi isin laala, waaqni isin laala falfaltoota. Irra keechaa waaqni isin laala. Isin badaa jirtu uummata keenya hin balleessitan garuu. Buqqaa jirtu uummata keenya hin buqqiftan garuu. Ofii buqqaatan malee. Hin dhabamtan. Barri kun bara waaqni itti atantamtiidhaan dhaga'uudha. Barri kun bara waaqni guyyaa takka hin bulchineedha. Agartanii miti Ameerikaa keessatti guyyaa lamatti dambaliin irra garagala. Ammas Oromoon isin irra garagala. Isin koobeet jettanii too jirtani miti abadan koobeetii miti Oromoon amma isin irra galagala. Galaanni amma tujumni irra irra galagalee isin daaraa godha. Erguyyuu seentan. Erguyyuu hin geechan. Yaa warra badiif qophooftan akkanumatti badaa malee sanyii keechan hin balleessinaa. Silas of hin beektani maaliin een dubbadhaati. Isiniin wanni dubbadhu hin jiru. Isinitti dubbachuun darbe barre Oromoo baraa isin. Yaa ilmaan aayyaa obbaraa, warri mataan keechan laaqamee eenyummaa keechan wallaaltanii asiif achi fiigdaniitoo Oromoo abaartan irraa of eeggadhaa. Ala kanattis warri shanee shanee jettanii waan hin taane xibaartan irraa of eeggadhaa. Shaneen ummata safuu qabu. Ummata haqaaf deemu malee haqan qaalaaf warra deemuu miti. Kijibaan warra deemuu miti. Warra sobaan deemuu miti. Akka keechan ala bultii waan hin taane nyaattu miti. Kashalabbee miti shaneen. Shaneen mataan isaa ogeessa. Hanboruutif hanbara dhufuutif kan laaludha. Shaneen sani. Kashalabboota ergamtoota ODP dha yookiin immoo EPP dha warra jala deemtetu maal jedhamti tika jedhamti tikni ishii dhaabatu of keechaa balleessaa jarattii tana yaa Oromoo warra isin nyaataa jirtu injiraan kana of keessaa baasa baasa injiraan isaanii baasaa of keessaa isaan kan isin dhabamsiisaa jiru ollaa ollaatti hin beektanii miti walitti maatii of keessaa baasaa dhabamsiisa warra kana yoo dhugaadhaan uummata Oromootiif hin hojjenne Oromoodhaaf kan hin taane maal sii godhan warra gidiraadhaan deemu kana baasaa of keechaa buqqisaa of keechaa haa buqqa'u dhibeen isaani dhukkuba ilkeeti buqqisaa of keessa doktoratti barbaadaa yoo ofii dadhabdan guutee jira doktorri naannoo keechan hambara tibe guutee lafa ciisaa ta'u jira hudhaa argitu algeen qal'oon ishuu qoricha qawwee isin hin barbaachisu mutaanuu qoricha qawwee isin hin barbaachisu hidda isaatitti hoggaa suuqxanii dhiiga isaa keecha gannaqnaan nagaatti oole bakka lama yoo asiif achi waraante saniin booda inni hin jiru. Kana beeki. Baasaa ofirraa. Tika isin nyaachaa jirtu dhibee goflaadhaa kana ofirraa baasaa yaa Oromoo. Yoo ofirraa baaftani nagaatti tartu. Isaan kan isin rakkisaa jiru nama biraa seenaa. Nama biraa seenaa. Poolisii Oromiyaatii miti isaan. Isaan. Maaliif sobaa fi sobsiisanii nyaachuu barataniitu jiru. Dhugaa dubbachuun barbaada warri kun. Warri haqaa jiru yaa isin yaa warra haqaan deemtan warra dhugaan deemtan karaa haqaatirra deemati irbuu galaatii deema bosona seenaa. Yeroon ammaa yeroo bosonatti ijoolleen Oromootis yeroon ammaa yeroo bosonatti fiiganidha. Dhaabbattee yeroon itti ilaaltu hin jiru obboleessa kan kee. Yoo koodeen kee achii achi guuramee too dhaamaa dararamaa jiru han ati ilaaltuuf hin jiru kanaan booda. Seeni bosona. Seeni dhaqi. Dhaqi. Jabaadhaa. Ayyaanni Oromoodhaa nyaanni akaakilee abaabilee keechaa inni haqaan deemu inni dhugaa barbaadu waaqni guddaan isin faana jira. Isin faana jira. Abshir. Galma geenyaa dudduubatti hin deebinu kanaan booda. Har'a kanuman jedheetu asirratti raawwadha. Yaa lammii koo horaa bulaa jajjabaadha waliif dabarsaa viidiyoo kana. Yuutuubii kiyyallee tuttuqaatii sabiskiraabii godhaa. Yoo jaallattan yoggaa kan isinii ta'u ta'e hiriyoota keessanii dabarsaa. Ammaaf asumarratti raawwanneet mee sirba Oromoo bareedaa kana dhaggeeffanna ammoo isa namatti tolu kana haa dhaggeeffannu. Anatu galmaan ga'a, anatu galmaan ga'a, anatu galmaan ga'a. Yoomiyyuu hin dagadhu, kaayyoo kee bara dheeraa, gatuuf nama rara. Jajjabee anaa nyaatu, akka baateen hin haftu, qeerroo si waliin jira, amma biiftuu bilisummaa baatu. Finfinneerra kaachisi, Finfinneerra kaachisi, Finfinneerra kaachisi, Booleerra kaachisi, Booleerra kaachisi, Wallaggarra kaachisi, Wallaggarra kaachisi, Hamboorra kaachisi. Daawud yaa darbaa saakoo diina biyyee nyaachisi, diina biyyee nyaachisi, diina biyyee nyaachisi. Qeerroo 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 kiyya qeerroo gaachana kiyya qeerroo irkoo kiyya qeerroo irkoo kiyya yoomu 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 sin dagadhu qeerroo qeerroo gaachana kiyya. Adaami jala seeree Adaami jala seeree Daawud abbaa gootaa bobaa kee jala seenee bobaa kee jala seenee bobaa kee jala seenee Gacha gacha gootaa gacha gacha gootaa Bobba'ee tolee galaa Daawud abbaa gootaa Daawud abbaa gootaa Daawud abbaa gootaa. Biiftuun biifturraan baatee biiftuun biifturraan baatee loli abbaa gootaa loli abbaa dhiiraa dhiira dhiirarraan baatee dhiira dhiirarraan baatee dhiira dhiirarraan baatee dhiira dhiirarraan baatee surree dhuma lollee maafamni jabalecha lubbuu du'a lollee maafan gootarraa deecha maafan gootarraa deecha maafan gootarraa deecha akkasumas kaabijii kaabbatu kaabijii kaabbatu ijaaree Daawud ibsaa irraa sitte daawwattu irraa sitte daawwattu irraa sitte daawwattu dhakaan gaara gumaadha dhakaan gaara gumaadha gumaa gaafa aanolee gumaa gaafa calanqaa gumaa gaafa arsadii gumaa gaafa gullallee eenyutu nu baasa yoo nuti baafanne malee yoo nuti baafanne malee yoo nuti baafanne malee. Qeerransa bokkaan naannaa sareen adurree seete Bonni bosona seennaan yartuun durriyee seete yartuun durriyee seete yartuun durriyee seete. Jawwee galaani fudhatu kanaaf daakee taphata. Gadhee garaan hin gubatu yartuu garaan hin gubatu kanaaf nyaate gabbata kanaaf nyaate gabbata. Daraare habaabonii daraare habaabonii kan guuru kanniisaa kan guuru kanniisaa. Loliyaa marrookoo loliyaa daawwitoo mootii akka kanniisaa mootii akka kanniisaa. Akkas. Qeerroo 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 kiyya qeerroo gaachana kiyya qeerroo irkoo kiyya qeerroo irkoo kiyya yoomu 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 sin dagadhu qeerroo qeerroo gaachana kiyya qeerroo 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 kiyya. Boontuu hin galateeffannaa Boontuu Daadhii. Sirba baay'ee namatti toluudha. Sirba warraaqsaa sirba gaariidha sirbitee. Wallistoota keenya baay'een galateeffadhan hunda isaaniitu iyyuu warra yeroo ammaa kana mataa laaqanii ummata isaaniitiin dogongora keessa kaa'uudhaaf yaalaniitis abdiin isinirraa qaba ilmaan aayyaa. Akka ummata keessanitti deebitan isin beeka. Eenyummaa keessan beeka, keessa keessan hin beeka hundi keessanuu. Waan nama tokko hin ta'inii gadi. Isin keessaa nama tokko duwwaadha kan ani abdii irraa hin qabne. Nama manguddoo keenya ulfina dhogge Tsaggaayee Dandanaa duwwaadha. Kan ani hin amanne. Nama san hin amanu. Namni suni isiniinis wal hin fakkaatu. Jechi isaatis taanan, hojjaa isaanis taanan isiniin wal hin fakkaatu. Artistii miti inni. Inni nama saba isaa dur gurgure ammaa miti. Nama eenyummaa isaa gurgureedha. Abadan deebi'ees Oromoo hin ta'u inni. Kan Oromoof hin taane Oromoo keechaa dhalateedha fi miti beektu. Dina Oromoo keechaa Goobanaa dha'uu qabna miti Goobanaa Daaccee. Ninuma beektu. Goobanaa Daaccee nuuf Oromoon itti araaramuu hin dandeenyedha. Isilaalallattee warqee latuu diddee ganda goobee daachii ganda goobee daachii ganda sanyiin baddee oduun baduu diddee oduun baduu diddee oduun baduu diddee siyyee siyyee asiyee farda gootama hunda harkaa qabda jette. Ishoo yaa washakoo ishoo yaa washakoo kaleecha maal nyaanne kaleecha maal nyaanne agabuu bulleere agabuu bulleere isin yaa goota koo maaliif of dagattu addaan tutturreere lakkii yaa qaxalee lakkii yaa caaluu koo lakkii yaa almaanaayya isin beeka jaamboo daadhii isin beeka ilmaan ayyaanii eenyu akka taatan onnee keessan hin beeka qaxalee shawiidha korommii shayee nijji barbadaadha hin taatu diinaf isin yoomiyyuu hin taatan isin diinaf isin beeka kashalabbee miti isin kanaafuu dhaabbadhaa saba keecha wajjini isin beeka jabaadhaa homtuu isin hin gowwoomsu. Horii soo taate Oromoon san caalaa qabaannani. Qabeenya soo taate ishii caalaadha qabaanna malee ishii gadi hin qabaannu. Kan harkaan qunxurtee nutti kennitu odoo hin ta'in dubbussineeti nu harkaa kan qabnu. Barri keenya hin dhufa. Naa jiraadhaa lammii koo horaa bulaa fayyaa naa ta'a isin jaalladha hundi keessan. Isin warri isinitti dheekkames an obboleeyyummaati kan isinitti dheekkame. Kana beeka. Nyaapni nyaapuma. Maqaan Itoophiyaa immoo Oromoodhaaf hin taatu. Kana hubadha. Wanni irratti cichinee irratti duunuuf hin jiru. Isin Taaddasaa Birruun caaltani. Maammoo Masammir caaltani. Elemoo Qilxuun caaltani. Abbishee Garbaan caaltani. Yoomiyyuu irraa yaa barannu. Irraa yaa barannu. Naa jiraadhaa. Baay'ee isin jaaladhaa. Fayyaa naa ta'aa. Horaa bulaa.